Mucaan tokko ijoollee ganda keenyaa ni beekta, ijoollee naannawa bishaan ajaawaa kanatti asuma guddattee haala hamaa keessa guddate. Isumaa akkas jiru guyyaa tokko natti dhufee, "Sheekaa, waan na rifachiisu ni beektaa?" naan jedhe. "Waan hin duniyaa tanarraa rifadhu ni beektaa?" naan jedhe. "Beeku," jees. Bara ati yoo kan laalte mucaa san tuquu sodaattaa beeku. Qaamni hundi qoree baasee, ijji jirjiiramtee, fuulli jirjiiramee, mucaan sun nama sodaachisa. "Wanni nan sodaadhu," jedhe. "Gizee nama awwaalanii qabri irratti namni nama kanarraa deeyinii qabdan himadha yeroo jedhan san, guyyaa san sodaadha," jedhe. "Ani deeyiniin namaa wama fuudhu irratti hin guddadhee." Mucaan sun ilaa har'atti sammurraa nan badu mucaan sun. "Ani mee maal naa dhiisanii, maal dhiifama naa godhan?" jedhe. "Wahuma namaa fuudhu irratti hin guddadhe. Guyyaan an rifadhu yeroo sani," jedhe, "qabri irratti aboo namni deeyinii irraa qabdan guyyaa jaan sanii rifadhe." Haqa namaa hogga jennuti horii qofa beeyna, maallaqa qofa beeyna. Hayni namaa maallaqa qofaa. Maqaa namaa balleessuun, naamusa namaa balleessuun, dhiiga namaa gannaquun, nama hamatuun, nama yakkisiisuun, cubbuu namarra kaa'uun hundi haqa namaati. Waan Rabbiin namaan dhiifne irraa.